amma yeroo tana duruu mobaayila mucaa fuudhee fi gujjiraa beeka hafuura ni darbu katti darbu fi haalan itti darbu nu dhageessan reefu hafuura darbaa fi gujjirta jennaan dide fiidiyoon an guutuu waraabamtee na bireetti wannummaan inni haasee takkaan isiitu Lolin video mana ini lolin illol la video mana jenna video ruban video isani mana ati falmata ko accept ko de أمزاري يوان انتاني والله سجاني أوا كم والله मेरा पाया जय मन को बते video isani sini bana natti mame उसी बंदा जला खाना इलाल जला खाना वीडियो जत्तो खाना तो के में hattu ummata yeroo hunda burjaajessu lubbuuteen itti wareegna wallahi laazim way baasin nu qabatee usaa जय मन को बते वाला Muy magan. अब मैं वीडियो बना दो me ogota ko ma me disa video ra disa enyu falmata yo मैं आज वही वीडियो के तू me okay yo habira लगा lagi बड़े से me dubire yeru narka jira sani mucaa sani video sani amata afur sani hojii jira naguma video ra lelebina amata afur isaanii wajji jirraaje reefu amma hoggaanii fi ustaaz misbaa gaafii gaafatan ani wajjumaa wanjiruu je si galee akkamiin beekuu je amata afur wajji jiraarra mata alif gaafe san ajandaa godhatan alif jaanii gisee eegalan akka maqaa kiyyees obsi falmataanii fidanna baran hin jenne si jette amata afur wajji jirra sinii mukanattiin isinii man kanaafuu yoo shiraa ummata keenyaa burjaaje isin jettan walumaan samii baatan आज बरा का बात है कितना माँ deemutti hin jiran nallee harka nama booda silkii afuriin harka qaba kamucaatis harka afure hamaama bayanis qaaman harka jira garuutu qaaman jechuu ganama qaama seeraati wajjin bakka ulamaa'in hin jiranitti ani ilma ulamaa'iti akkasi gattaanii shira isaanii silkii isaanii tanaan fattashtanii ede ilma ulamaayi ture arra poolisaa beekaa okay taa'u dandeessa shari'aan isaa irraa ustanii wajjin aya amma tuan goto lagi amma tiktok ko kheti miti maka khiya falmata deete me ustad Hamza gama khaysa tingarte बेखेतिंग को yo kha kheti yo khotu yo hammo khaysan contacti khi Hamza khanni me wal kunna mo jaba as jala silkii barreessaatiin tole duwwaa sagal no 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 afurtamii sadii sagalta lagi टिकटॉक खेतिंग को तुम्हें टिकटॉक खेतिंग yo khotu hai ashi qoy manatti hin galaa qoy gurbaa mana faca'anii jira sagira jechuudha dabbaan ajjimee silkina kan gaarree ammoo baay'ee okay mana fincaanii jira jechuun jira raayim fuudhee jee achiin isinii of gaanga inni hasaatiin seene za galgala kana asuma gubbatti cufu jaanii kadhatanii daddaban mucaa फलमतान अम्मा ittumee gaafisin dubbii ajaa'ibaa tiktookaatu nu facaase namu hundu dura godurra Hamza akami maatu besinjee maal barbaadda du'amma लकी obsi oggu takka obsi falmataa keenya obsi sabrii godhi xiqqoo shoni fitanna wannummaan amma nuti hubachuu barbaanneewu tafakkurii fi falmataa walitti gadhiifna haa haasawanii isaan lamaan akan haye nawar bareeda falmataa fi falmataa banadhu tafakkur banadhu bira dhayxanii eega deebitan booda maaltu ta'e waan reefu jette san gaafachuu barbaadeette san gaafadhu kun ammaas jira falmataan gaafachuu barbaada ayyee falmata haalli jiru falmata kanuma waliin agarreessanii haala ajendaadha wannimma tafakkurii fi inni wanni wal gaafachuu deeman maaltu mobaayila si fuusiseedha akkatti tafakkur qabamu eegiif Ati yoo jenne keessa saatiin yoo gartee keessa saa beene jenne kumara jechuu waliin dubbanne san egaa keessa nama beeku yoo taate malee akki gubbaarra zaahira dhuguma kana namni argu kanatti
namni kun nama fayyaati jechuu ni danda'ama. تفكر السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله. وانا منافقتي ولينجن نجرتني وجه إردي Video bananda me silachu. Video bananda. You see, waan naafi ateechi waliin jenne ammarra deebi ijee ija jiran falmataan. Tafakkura mareefu falmataa badaa godhee fi gaarii ta'uu keebe. Nu malaalaa isin. دفي رديبي لا san irra deebi'u miti gurbaan kun wayii ajendaadha akkana godhata jechuudha fi Video رديبي bananda. جو دب ساديسي وانا شو ولينجن رديبي ساي بقيش ركون كبو بالبلاس جراتي مالو ولينجن نافت Video bananda video bananda. gurbaan kun ajendaa akkana godhata moo hii jenne kumare amma maan siin jechu jiru kana. Xiqqoo dura tafakkur muumina ture. Gurbaan numa dhukkubsataa wanni nuti beeynu kana akkasii jee haasa'u ture. Isaan waan achi waliin ja'anii jira. Waan ammareefu gartee misbaan faan dubbatan tareefu misbaan jee. Ta isaan waliin quba qabanii jira. Tafakkur haaduu kaanaani falmataan irra qabee tafakkur qaanyoo ifa garraan jechu achuma dafeef dhaqqabee gifla. الرئيسي جي خاو الإسلام جي خاو sirriin tanuma lakkii taayirra tasiitti guuta. Ayyee dhaggeeffadhaa isin hundi maamma Akka gartee sani gurbaan sun nama fayyaa fakkaata. nagee qaba fakkaataan illee hin jediida fayyaa nagee qaba irra deddeebi'ee namni jee nambar waansi anilleen immoo akka inni fayyaa qabu galgala ni beena bilbila awwaaniin dhufeef hin qabaan siin jee hangasuma qofaan si hojjaase. Waan hin dhufeef hin qaban jenne lakkee. Amma bakka tanatti wanni adda hubannu qaba jechuun sammaal jechuudha. laal tafakkuriis Ini member bahan fayyaa qaba dhibbaa dhibbatti beeka garuu inni dafeetiti jalaa gara galee Illaa warri falmataa qofa Itoophiyaa badaa waliin godhuu rabdan feetolee bu'aa hunda. naabsi tafakkur dafee jalaa gara galee falmataa badaa godhuu kaanaan falmataan dafee irra qabe waan jette himi jeen zaayirratti wanni ati jette siigalee fayyaa jadiiti qabarra deddeebitee jettee jeen achi booda amanee jechu tafakkur. Hatichi guddaan tokko tafakkurii jechu hamucaa kana ciisa dhabee fi waan kana godhe. Okay? Baga godhe boo. Video bananda me ijaarsa walaala dhugaa. Falmataa waan sirrii haasa'u jira. Falmataa video banadhu. Tafakkur banadhu videootis. Viidiyoon dilas natti hin jenne. Rakkoon qabu numa banadhu umaa. Banadhu falmataatis. Falmataan amma waan tafakkurreefu jechaa ture. Akkanan jenne jennaan tafakkur. Gama falmataa dabaa jira beekaatti deemame. Boo dubbii takka qubeellee itti ni ta'u ammaa san wanni deemuuf jalqabumaa dubbii kana galgala miidiyaa irraa akka gabbuuf bilbila biraa fuuna jeeti. Ammas mucaan jadiida nagaya fayyaa nagaya akka qabu naaf tafakkuris ijoollee hojjetanii nama torbaa nama hojii 8 sirriitti waliin haasofne yeroo san nagaya qabaa. Okay. Yeroo san sirri waliin haasawan isaa wajji nama 8 wanni isaan dhaqaniif telefoona isarraa fuudhuudhaafi jechuudha. Dhukkee irraa kaasnallee silaa kan taane kun hiriyaa tokko takka ni fiigaa jaanii. If qabe dhukkee irraa kaafnallee jenna jechuu fadheetitti zizir godhee fireema dafee deebisee jechuudha. Tattaanii ganama waliin laalla jaanii kutan. Ani immoo bilbila mucaa isa bira taa'uu fuudhuu waliin fedhee maanii beektan mucaa san jirtu gama tokkoon akkuma isaati. Mucaa sana achi dura ni beektaati. Ni beeka. Ustaaz Maani sirriitti hin beeka. Isallee ni beeka. Isallee immoo irratti Mee falmataa viidiyoo nu banadhaa. Haasa viidiyoo banadhaa isin lachuu akkuma reefu banadhu ati. Tafakkur banadhu atis. Ayyaa. Wanni jiru maali? Hoggaa Kanuma. Dia mal taate hoggaan tiimee hin jirtu. Ayyee Adam kiyya. Bakka tana eegi tafakkuriifumaafuu waan inni dura kaayyoo isaa maal akka taate laal. Laawud gootee hawaasa kana duratti adda baasuu dandeessa. Kaittiyaan uumama falmata. Falmata itti maqaan. Adam irratti amma dawwalee isin garsiisu Adam irratti. Dhagee falmata. Tafakkur irratti dawwale tafakkur irratti. Falmata. Yoo. Falmata.
ati akka itti dubbiin tun hijiba taate jalaa gubbatti addanuu baasuu ni dandeessaa. Tujuun dhufee horii galtan tuujii lakkoofsa takka takka barreessu ustaas tuujii carraan ishee kana himatee jira. Jiddiitu nama fayyaa qabu nama uummata burjaajeessuu qofaan jiraachuuf harooraa fi kaayyoo baafate fakkaata. Yaa'ii ragaa ni qabdaa ragaa. Aboo ragaan gahaadhaa miigaa. Hayyee ragaa Ana wajjaa sawa naawsa. Falmataa keenya dhageessaa. Falmataa. Mee TikTok keetiin kottu gama jalaatti. Bareedduuti yeroo takka siin deebisa asuma neegi ebroo doobu nama jedhamu tokko Warri miidiyaa wanti jiru miti ni beekani TikTokaas. No TikTok keetiin. TikTok keetiin asirratti nuu beeku. Keetiin wajjin yookaan ammoo asuma agarsiisi viidiyoo abbalatu falmataa. Adam ebroo doobu yakkas. Tuujii atillee siin eegu jira. Adam maali maqaan TikTok keetiin? Tafakurii Abdallaatti qophee. asuma taa'ii tafakurii nu dawwalee nu dhageessisnee waan tokko korjoo Adam si Hareefu gurraacha hoforsiira shirsi joosii. Ane. Falmataaf diqopheetti barreessaa. Ane. nee sababa godini qabatte Adam hin baane. Ustaaz ogutak asumatti ustaaz ogutak Hamza ogutak. Abdii qophee jaani falmataan kun abdii qopheeti. Abbaa guddataaf abdii qophee. Abdii qophee guddummaan kun moo? Abdii qophee ka Oromoo kun moo? Gaafadhu kaasi bira jira. Abdii qophee kam akka ta'e hin beeku. Abdii qophee kam yoo haadeera si ta'u mee qoyinu qoy asumatti ogutak. Abbaa guddataaf. Kafadhe haa ta'u maaltu siinge? Kafadhe haa Dhiisi ta'u. maati dhiisi. Ayyee itti fuuf gomas. Sittanii himee manumatti bira dhufaa barbaadde laalatti ganama. Si dhufaa jechuun jiraanii beekaa taraa tana oowwee jira. Ammaattiin beekaa yoo asiin jira reefu nama jaabin jaayoo. Amma Hamza kiyya namichi si. Hamza Jamalanii hiitti sidda malee boo keessan. Dalga akkanuma harri yaadame maal jeensi ma waan dhugaa jiru ama nyaanaa miti bilbilaan kun akka qabaate Ragaa sirraa ta'e nama. alaatu isin deessa ragaa dhaabbadhu. Akka itti waan Yaasiin obsi. obsine as ragaa barbaanna gaa Hamza kiyya nuti zannii baduun feenu. Barammakki aanaan wadaa jiraami mucaa naa obsaa kaayi. aboo mucaa ganaa dhukkee irraa kan yoo seeraan qabanii jechuu adda bachiisan malee haroora dheeraa qabu ganaa hawwantu bochisu deema mucaanii. Maal jee? Eenyusa Hamza Sheeja. Hamza dhageeffadhu. Ayyee. Tafakkur. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ifa magaya warri baasa kaase galgala wallahi amma galtanii bar viidiyoo ma bayaan kama posti gooteretti suuraa ta'e agarraanin si keessatti agarraanin waan kanarraa nu dibdeeti dubbiin wal qabnee tiktok irra taa'u jirra mana Hamzaati. Mi'uutu irra jirta dabbaalee yoo dubbatu jiraata. Ogutak kana naqabe fayyade. Ziyaad Bilal kee tuujis bira jira. Ziyaad muti fira kasi. Ziyaad. Koi, sibira jiru. Okay, timuf. Ayo Bal gabi. deemu galu. Laki ngalin ati gabi. Hamza timuf. Gurbaan kun dhugaadha moo akkami jira falmataanis bilbila isaanii biraa fuudhee deemee jira. Falmataan fiilima asirra dalagu jiranii jarri kun Hawwa sagantaan qabaan. walii galanii tika godhu jiranii jeeti bilbila isaan biraa fuudhee deemee jira. Laayivii irra jiraniinis waan kana adda baafachuudhaaf si'a gujjira ta'ee misira dawwalee amma. Ustaz nu gaggabaa sirraa bakka ijoo qofa nu gaggabaa. Namni barbaadu illee dhufee jira. Manni caalumaa jira calu jiranii tuma taa'u jiranii. Ayyee. Alaabaa mooraa morqorroodhaa daddoonii mana kan amma ijaarratu jiru san keessa taa'u jira. Gurbaa tokko bira jira Abdurrahmaan jaaniini. Ayyee. Tira saari gurbaan suni sarraan bira dhufeen hinjee ulaa ugaa iddoo kennu qaabane. Obbaa ol seennu waan nagumaan tasgabbiidha wayii taa'u jiru nu fakkaata. Obbaan hedduudhaa ol bannu. Ayyee. Yeroo nuti ol seennu kanama gurguruu tokkotti riphisee jira. Ayyee. Obbaan gurguruutti ol seennee bayaan jennuun nu laalee takkitti ijee salaamtaan irraa deebisee.
silkii harkaa qabu lafa kaa'ee ciisee jechuudha. Wanta hindi maal taate waggaanti nama nuti irra gattatteenye. Oyi jee kana mala fa'aa utaaluu tokkotti mala kana wayii inni wayii seenteetti kana mala fa'aa utaaluu tokko ta'e. Amma illee lafa qabne gua qabne maal taate maaltu tanaan dhufe jennee wanti qabnu koofi irra barteessanii lafa utaalee nutti. Qabnee harkaa fi miidhallee raayinee nama tunutti hedduu irraa dadhabne. Agarsiisa harkaa miidhuu raayinee bira gatteenyee xiqqootti karaanee akan kursii faatiyaanne itti kakkaraanee. Akkasitti ichi booda yeroo dura seenu sun tasgabbii inni geessu isaa illee hin qabu eegaa nuti seenni booda. Duraan yoo gartee egaa nama akkuma laallu kana ta'e nuti yoo qaala'ummaa taatee isinitti humna fa'aa inni deeyne. Akkasitti waan tumaatis irraa dhabnee nama fayyaan qabne sun fakkaate. Nama akka waan maaliif dhaynee jee dura irratti? Tumuudhaaf dhaynee jee. Okay. Yaa tumuuf dhaynee jee. Hoggaa tumuudha kan kana nama fayyaa waan tumuudhaas irraa dhabnee jee. Mariin itti wal mari'atanii ittiin dhaqaniif maali? Isa tumuudhaaf malee isaa yaaduuf miti. Sirii wayiitti jirtu si fakkaata. Waan ajandaa inni waggoota lamaan kana qopheessee godhaa ture kana gizaa laalte dhiiroo tooftaa wayii ni jirti yoo ni yoo nama shakkisiifti. Ammoo tuqusha ammas riba dhabuurraa hongee amma gaddarraa qabi halee eda arra deemnee ijumarraa humbaan. Amma namni tokko fayyaa qabu dhirina isaa 24 caalaa hojii malee taa'uu hin danda'u waan ta'eef. Shakkii wayiitis nama jirti ni baaramuun baaramuuti ka'ee dhugaa baaramuudhaaf waan achi keessan san fuudhaa yammas. Waan itti awwaaltan san fuudhaa yaala dhugaa baaramee lafaa. Amma gaawwanni tun baaramuun kun ammatti bakkuma shakkisiifte nuti dhiiroo waan hamsaa hojii dalagamee jira. Maybe markazni sarkaa faca'ee amma tiktookni kunillee harkaa dhaabbata kan duraan geemarra qabatee walillee ni. Yeroo hamsaa hojjoonni olii galanii kanatti gargaarsa maallaqaa guurrachuudhaaf tooftaan tun baate yoonni yoo tokko shakkiin ta'irtu sani kaduraan bakka irratti nagarree. Eeguma kaasa ijeemoodaa wanni tun isaatti uftii waan jiru tokko shakkiin qabu malee haalli jiru tokko fayyaan fakkaata. Hayyee amma isin eegalee ittiin booda galgala tuutanii deemtan moo saamii gad deemtan? Nuti amma sa'a sagal deemee sa'a sagal mataarra sagal deemee. Kan keenya jechuudha ammoo seen isaan kudhanii fi maal itti mannu taate. Hamzaa kun qabe walimee. Kun taate maa eega dhufne ta'e kuma 25 akkasi. Hamzaan kasi jaabirimi. Dhaga'uu jiranis. Hoggaa achii deebi'an sani amma gudee bitan kaa bakka fayyaa isaa laaltanii hanga beekumsaa. Ustaaz Zakaraa Ibrooti kana biyya kana deebinu. Tooftaan fakkaattuu jettanii. Eeyyo dubbii laalammaa wanni amma isaan bakka tanatti ani pointiin bakka tanarraa isin garsiisuuf dhufe pointii sadinaa qabadhaa. Takka pointii gurbaatu muudhaaf dhaquu eenyu jee tafakkuriitu jee. Lamada durumarratti falmataan akka mobaayila isaa fuudhuudhaaf marii. Marie